Namarra kaa'us rabbumatti achi dhiisudha. Ka rabbii jechi namaa homaa miti. Ka rabbiitti caala waan ta'eef rabbiin immoo akka namaan jarjaru suuta deema. Dhoggii haasaanan tiyyatame auzubillah min shaytaan rajiim. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Gaa qaba wallaan bashannanaa oole ani bashannanaa oole dhugaa rabbi. Ani guyyaa galgala ummu seenaa wajjin fataa ijoollee teena tabsiisannee galle yoo nu an galu laa ilaaha illallah dachee wali garagalte. Kuun mataa ana gadi garagalchee arrabsa. Hiriyee taa'i kaa. Yalla rafi ganama barumsa deemta. Egaa ammaa kan mataa kiyya gadi garagalchee na arrabsu jira wallaahi laazim. Waan isaan godhe kana sanii hin beeku an. Waa takka namaanis hin jenne namallee hin arrabsine kama mataa kiyya gadi garagalchanii narraa haasawan arge wallah. Na dhibe wallah ani rabbumatti isaan dhiifadha malee waa takkas namaa deebillee deebisuu hin barbaadu ani. Mee maal isaan godhe warri mataa gadi na garagalchee narraa haasawu. Mee maal nu gootee jedhan na dhibee beran. Gaaffii natti ta'e sani wallah. Ayii. An kana arrabses. Ande kareedinsi. Reedin maal naan jedhe wallaahi ani hin agarre. Na arrabse. Ayii. Rabbiin ka rabbi itti arguu malee yaa maal jedhaan. Warri ilmoo ufii biyyatti gateetiin ilmoo yataamaa gateetiin dhufeetiin mataa namaa gadi garagalchee arrabsu kun ilmoo ufiin guddifatu useetiin. Wallaahi laazim an amma takka takkaan isaan beeka hunda isaaniitu wallaahi warra as jiru hunda isiitu. Ani garuu deebii isiniif hin kennu warroonni na arrabsitanillee rabbumarratti isin dhiifadha malee ani waa takka wallaa ilma namaatirraa an ilma namaatirraa waa takka hin eegu an ilma namaatirraa rabbii kiyyatti achi dhiifadha malee ati namatti hin gafini namni sitti haa gafu wallaahi taarraa osoo hin taane ta boruuttu caala waan ta'eef ani rabbitti achi dhiifadha malee wallaahi ilma namaatiif bakka takka namaatiif wanna takka bakka takka hin kennuufi an. Abbaan barbaade machaa'ee asirraa dhufee afaan haa banaa oolu. Suuraa kiyyaa miti osoo isin wanna barbaaddan na gootanii nama gadi ba'ee deebii isiniif deebisuu miti an. Maaliif wallaahi takii ilmoo qabdaa takii gana nama hiree eeggatu waan boru taatu hin beektu waan ta'eef dhalaa akka tiyyaa taatee suuraa kiyya gadi garagalchitee warroonni waa isin hin goone waa isin maaliif jala fidattan eshiiti. Ani homaa isiniin hin jedhu wallaahi rabbumatti isin dhiifadha malee. Carraan kiyyaa carraan har'a nama tokkorra gahe kun borullee wallaahi wanta rabbii kanaa hin beekani dhiisa. Awwaa isiniin hin jenne nan arrabsinaa ana. Waa isin hin goone an koomentii namaatuu deebiin deebisuuf yoo takka takka taate malee. Wallaahi nama dhibdanii bir. Qabachuun beene maaliif waggaa 7 hojii jiraadhe ani. Bee nama waggaa 7 hojii jiraadhee ilmoo irraa argadhe biraan. Nama dhibdu garuu hunda keessaniif warri na arrabsitan rabbiin zajaa keessan isinii haa kafalu ani homaa isiniin hin jedhu isin isin arrabsu ani nama safuun guddate nama maatii kiyya kabajaa qabuu fi namni maatii qabu jecha ta'a. Bakka deemus bakka dhaabatus laallata malee bakka argetti hin mul'adhu ani. Assalamu alaikum. Alaikum. Live kee cufadhu bahi jedhi. Geeffadhu. Si arrabsuu miti. Waan feete yoo siin jette haga qeessa xorii wanni sirraa bu'u hin jiru. Eenyu akka taate si beeyna, si galee gadi qabnee si beeyna. Kolkoleen shaarmuxaan dandeettu si galee miti. Ka isii arrabse nama biraati. Maal tayyattanii miskiina rabbiitiin. Isin ka muka isinitti cabsu feetanii, isiin ammoon akka keessanii san jechuu isinii waa jechuu hin dandeettan. Wallaahi billaahi, namni Zeynabaa xuyxan rabbiyyuu itti isin gaafata. Wallaahi billaahi, dhiisa mucattii. Malabbaa keessanii isin goote isin. Ka isin arrabse riididha. Deema, riididha waa jedha. Maal laata jettanii, maal isin goote mucattiin? Maal irraa feetan? Eenyutu Zeynabaa sagalee naa ta'allee isiniin hin jenne? Sagalee lellee hin ta'ina fi Zeynabaallee hin deeggarina. Afaan keessan irraa cuqqaaladhaa mucattii. Jireenya isii haa jiraattu, ilma isii haa guddifattu, ilma isii guddifataa jirti. Maal isin goote? Isin xuyxee akka ilma nama ganda Arsii keessa baatee adaba dhabdee asirratti baatee ganda namaa arrabsuu dhabdee moo, nama arrabsuu dhabdee moo, ganda keessan maqaa nyaatu dhabdee moo, kana irraa feetanii wanni isii arrabsitanuuf miidiyaa irra baatanii? Kolkoleen Zeynabaan adaba qabdi, Zeynabaan amala qabdi, yoo uffattu, yoo deemtu, yoo waan hunda jettu irraa bareeda, umaa ittiin nafne. Kanaafiyyuu of kabaja, mucatti irra bu'aa. Wallaahi hin tuqinani Nama Zeynabaa. baay'ee, nama muraasa mataa kiyya Mucatti kabicha arge, namni biraa namni sitti dubbate hin jiru. Anillee isima takkitti arge, anis isima takkitti arge malee nama biraa hin agarre, dhugaa dubbachuufi. Kanaan dura fakkeessituu riidii arrabsaa turte. Riidii makana jechuun riidii jaalatteellee miti. Si galeemi, riidii kana arrabsitee miicca baate. Har'a ammoo tana gadi garagarchiti fakkeessituun. Si galeemi, wanni mucattii gadi garagarchitaniifillee, wanni waa'ee Zeynabaa dubbattaniifillee tokko hin jiru. Adabaa keessa dhufe jettee isin jalaa callistii malee deebii. Si galee, afaan qabdi, akkuma isin dubbattanitti dubbatuu dandeettan. Garuuyyuu nama akkasiisanii gora maqaa Zeynabaan kaasinaa, ilma isii guddifataa jirti adabaan kabajaadhaan jechuu. Waan hima kanaayyuu hin dubbatin achi uummata, inshaa Allah. Kan beektu follow ittiin qabu nama share narratti godhe. Sila maal godhe? Jaluma seenetumaan cal'isee jalaa bahee. Maalii ta'uu, akkas ta'uu, maalii baga, maalii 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 jetti. Ajaa'iba, wallaahi nama dhiba. Ani kanallee isiniin hin jedhu, ani hooma takkallee isiniin deebisu. Deebii. An jiraataadha wallaahi. An galgala gizee amma uummanni. Zeynabaa osoo laal suura isii gadi garagalchuu miti. Ijoollee taphachiisuu deebi'aa irraa. Zeynabaa osoo isii suura isii gadi garagalchuu miti. Warri TikTokii banatee jiru, ka Oromoon TikTokii irra jirtu, osoo suura isii gadi garagalchite, deebii gadi baastee gadi baatee inuma isiniin deebisne. Inuma deebii takka isii irra hin arganne Zeynabaarra. Afaan takka deebii isiniin deebistu inshaallah isin. Isinii galee, waan feetan godhuu dandeettan, suuraa isii dhimma ittiin qabdu suurarra. Yoo gadi garagalchitan akkatti isiin bareeddu. Warqii fakkaatti, maashaallah, umaa ittiin nafne mucattiin teen. Si galee, kanaafiyyuu of kabajaa. Maa jiru kana irraayyuu quban qabu. Nu nama sadii, nama afur moo meeqan mushawaara ijoollee taphachiisnee akkas Museenaa fa'a jenne deemnee deebinaan ollaan irra hin turre. Yoo asii deebi'u kuun suuraa ol garagalchaa, kuun gaggaragalcha. Ani wallaahi na dhibe. Warroonni immoo tokko wanti isinii dhaamu barbaade, yoo rabbii sodaattan ta'e suuraa daa'ima kiyyaa mataa gadi hin garagalchinaa. Abaartan, abaarsi ilma isan abaartan ilaali, obboleeyyan kiyya, namni Zeynabaa jaalattu, namni Zeynabaa jaalattu ilma isii waliin jaaladhu, kijibdoota malabba. Suuraa mataa gadi garagalchanii nama san wajji Abaartee postotan. Rabbi ilma kee akkana si haa godhu, si jala haa godhu, riidii irra bahe, tanarraa bahe bar. Ilmi sun jechu, ilmi abaarramaa jiru sun isiirra bahe. Yoo tan taate ilma sanillee jaaladha. Garuu analle ana suuraa kiyya akka barbaaddan gochuu dandeettanii, garuu daa'ima kiyya Rabbii aakiratti isin gaafadha. Suuraa daa'ima kiyyaa amaanaa isinitti haa ta'u. Maal gootee gadi garagalcha suura kee? Maaliif gadi garagalcha? Maal isaan gooteeti? Rakkoon isaan sirraa qaban maal inni? Maal jetteen? Nama arrabsite? Ganda namaa xuyxe? Sababaan suurumti kee iyyuu gad deebisaniif maal innidha? Si galeemi? Maal sababan maal sirraa fedhan? Moo isiin gadi baate barri yaani ajandaa ittiin barbaadatuuf osoo waan feetan gootanii waan dhiiranuu walitti xaxxanii jecha osoo gad dhiistanii, Zainabaan nama miidiyaa irratti deebii isinii deebisuu miti. Diqaaltota. Dhageettanii jirtan na fakkaate, deebii isiniin deebistu miidiyaa irra baate abadan. Waan feetan gochuu dandeetta, suuraa isii gadi garagarcha, ammallee deemati gadi garagarcha. An akkanumatti seene malee nama arrabsuuf hin dhufne. Garuu tokko tokko laala yoo taate nama sadii afur akkas. Nama maatiin kiyya na hordofu asirratti waan ta'eef obboleeyyan qaba. Gosa qaba. Hin dubbadhu. Warroonni immoo gabbayee biyya ofii arrabse osoo nama san hin ta'in ofii isaatti of arrabse waan ta'eef, kuni anka akkanaa kanneen illee bakka hin kennu. An abbaan barbaade na barbaade haa haasa'u. Kabajaa fi barcuma abbaa of jala qaba jedha waan ta'eef, yoo abbaan ofii kabajaa ofirraa fuudhe akka barbaade haa ta'an. Ammaaltu na galche? Wanni na galche tokko hin jiru. Kanumaafi isin jedha uummata kee. Dubbataan jiru. Maal dubbataa Aramiyaa? Waan akka dubbataan jiru wallah. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Ofiin bulaa mucaa. Ofiin bulaa. Jirta? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Amma guyyaa tokko surprise isin gochuu ka'ee bira nama. Du'aayin mana kiyyatti goone sunillee qeebalamuu diddee bare. Garaana kanaan goone qoy. Maalitti beeka, du'atan malee du'aayin hin qeebalamtu jedhanii beekta. Kana uummata baraachaa jira ber wayyo. Wayi qani an deemu dachee walit garagalte bakka toktooki. Ay. Nama meeqa, 200 moo 300n du'aayii goonee nama tokko irraa qeebalamuu didde. Yaa uummata keenya, hundinuu du'anne na Rabbiin fakkaata. akka namaan jarjaru dhiisi ka hin kafarini. Rabbiin akka namaa hin jarjaru wallaahi. Sargii koo akka hin nafne eessaa fuudhu edda ofiin bulaa? Moo Guraagee moo eessaa fiduu edda qooyi? Ofiin bulallee sargii narraa nafinaa jedha. Rakkoon qabu Oromoodha. ፈለግ ባለም ውብ የለም እንዳንቱ ሙሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም።